takka garuu warreen arrabsitanillee baay'ee takka galatoomaa isiniin jecha warreen gartee waan feetan waan isinitti tole haasoftanillee baay'ee takka galatoomaa isiniin jira waan takka isiniin jiru. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaalatamtootaa fi hordoftoota kiyya baga nagaan neetan isiniin jecha warreen maatii kiyyaaf haaraa taatanillee asumaanu baay'ee takka galatoomaa isiniin jecha haraan tana wanni qabadde isin dhufe gololchooti. Gololchoot maaliif qabattee dhuftee jechuun keessan waan hin oolamne viidiyoon angartee halee waa'ee gololcha irratti waraabee gadhiisa irratti namni hedduun keessan baay'ee takka jechuudha waan namarraa hin barbaachifne waan gartee jecha hedduu baqaanaa arrabsitanii waa hedduun an jettan har'as boruus garuu waan isin jettan an waan hin jee irraa ifduu banteef maaliif irraa ifduu banteef gololchoot maaliif akkana ta'anii inni kun nama gartee leencaa irraa gabbu'ii warreen jettanillee kanarraa arran tana dhugaa baay'ee takka baqa waaniin gartee isin naan jettanii kanarraa garuu dhaqee ilaaluudhaaf inni haa galatoomu garuu waan kana waan jeef inni gololchoot jeetiin an viidiyoon an kalee gadhiisa irratti warreen namni hedduun na arrabsitanii warreen na arrabsitanillee baay'ee takka galatooma garuu naafi gololchi kan jiru magaalaa takka keessa jechuudha yookaan bakka takka jira bakka gololchi jiru waan hin beekuuf isin asmaanu gololcha raanu gobbu'i inni kun nama hayyuudha inni kun nama beekaadha hangam takka inni nama beekaadha inni kunis akkuma kiyyatti baatii sagalitti dhalate isin agalu akkuma kiyyatti baatii sagalitti dhalate kun immoo gololcha isin gartee irraa gobbu'attan kuni naaf innis tokko qalladhus furdadhus naaf inni tokko jechuudha kanarraa inni hanga fedhe jechuudha yoo isin waan fedhan jettanis gololcha waan takka na godhuu hin danda'u jechuudha isin waan feetu jettanis isin waan feetan jettanii yoo na arrabsitanis gololchi jechuudha waan takka nan godhu jechuudha kana gaafiidha kun gaafadde hayyee eega isin akkana jettan kanumaafuu gaa gololchuut eega isin akkana jettan dhiisuuf hin taa'u arras borus dhiisuuf hin taa'u jechuudha kun akkuma nama gabroonfatu ture sanatti arras borus nama gabroonfatu barbaada jechuudha inni gololchuut isin nama jettanii asinatti faarsitan gololchoot garuu wal nu agarsiisu eega isin akkana jettan isa dhiisu hin taa'u arras borusan dhiisuuf hin taa'u kanarraa eega isin akkana jettan an bakka inni jirutti deemee isa jechuudha harkaan bakka inni jirutti jireenya isaa kana akka inni gartee hin jiraanne yookaan akka inni yoon ani isin godhin kunoo killeen arra maal jee gaafa san maal jee jettanii akka nan komanne inni kun takka jechuudha dhiirti takka dirreenis kana dirree kanaa jaan kanarraa naafi gololchi gaafa walitti dhufne takka isumaan natuma takka anumaatu isa tuma jechuudha hooma lama dhiirti garuu tumama jiru tumuunis hooma jiru jechuudha kanarraa isin gurbaa moluu kana na dhageessanii gurbaa moluu kana gaafa inni gartee harka yookaan inni waatee dhuftanii miiraan waa gootaniif isin warreen akkana komantii jalatti akkana naan jettan dhuftaniiti isa miilaan dhuftanii waa gootaniif isin bakka inni jirutti dhuftanii bira dhaabbatanii jechuudha naaf inni waan bakka takkaa jirruuf isa kana dhiisuuf hin ta'u dhageessanii wallaahi wal faamu ta'in maaliif godha silaa waan hin fakkaanne takka namni godhuun isarraa hin eegamu jechuudha waan godhe takka haa godhu dhoositti maan godhin inni jechuudha wanni nan jees waan biraatiin inni obboleessarra yookaan obboleettii isarra itti dhiyaatee jechuudha maal godha hayyee kanarraa inni beekaadha hayyuudha gololcharraa gabbu'ii hay maal jettan boo isin as deebitanii nama kana naan jettanii kana taanaan gaa eega akkas taatan nutis jechuudha aneen ilma deera hiyyaa ta'us anis jechuudha waan hin danda'uun waan hin qabuunis hanga amma duraa jechuudha bira dhaabbataa jira gargaaraa jira kanarraa tanuma gartee inni irra lafaa ka'ee jechuudha inni kun yookaan alagaallee haa ta'u dhugaa namni kun nama gartee duraan aanee yoo beekallee isin as deebee yoo gargaarellee tan nuti amma dura waa goone sandiisaa nuti waan dhiiga tokko taaneef waan hidda taaneef isa waliif goone sarrakoon qabaane taane rakkoon qabu jechuudha kanarraa garuu gololchoot
dhaqee maaliif aanee ilaala isin falmutti hin jiru. Kanarraa maaliif ilaalaa isin falmutti hin jiru. Hai. Garuu eegee isin kana hunda jettan, eegee isin kana hunda gartee akkanatti kana hunda naan jettan gololchoot walumaa agarra. Rakkoon qabu san. Kanarraa anis hanga kiyyatti dhiira abbaa fedhee firraa hin dorgaa jechuudha. Gololchaa miti gololchaa nama meeqa qabatee yoo dhufe san nama firraa dorgu jechuudha. Waan feetanis hin naan jettanis gololchaa firraa hin dorgu. Kana hiyyaan maloon wooma amma dura gartee taamma dura isa godhan san jechuudha. Wooma kana hundi jechuudha isarratti dalagameefuu qaba jechuudha inni. Waan laficha kanatti inni kana hunda irratti hin dalagamne jechuudha. Kanarraa hayyee tola oroshoo qabuun isaa jechuudha. Akkuma nama kamittuu inni yoo namas keessa turellee yoo taate kanarraa hayyee qabee haa qabu kan nama qabsiisu garuu maallaqaa nutillee akka nama tokkotti hanga yaalii goone garuu bakkeen nuti jiru waan biyya namaa taateef nuti nuuf hin mijoone jechuudha. Kanarraa barbaannee waan dhabneef hayyee gololchooti carraa argate har'a isa qabe. Kanarraa waa'ee gololchootaan lafaa ka'ee dubbatuudhaaf isin dhuftanii waan feetan naan jettanii. Naan rabsitanii. Hayyee arrabni garuu shaakura ta'ee namarraan goomu garuu isin waan feetan jettiin naan rabsitanis an gololcha dhiisuuf hin taa'u. Gololcha bakkaan argetti wallaahi dhiisuuf hin taa'u nagartan kun. Yoo nan gartee jireenya isaa maatii isaa akka inni gartee wallaahi barbaadamu godhin an deebiitiin dhagaa gololcha naafii gololcha eegee isin akkana jettan kanarraa maalumaaf dhaqaa'u hangamma dura hangaran aaneen akkasii dhukkubsatee jechuudha. Kan hunda ta'e maa dhufee ilaaleen maaliif dhufee ilaaleen gaafa san ni argaa maaliif dhufee ilaaleen arrammoo lafaa ka'ee aanee bira dhaqeef leenca keenya irraa nu gabbu'ii. Leenca keessan daggala jira deema ha daggala jiru sallaala hattuu asii nama nyaatu kanaa miti kun hattuudha. Kun leenca kanaan leenca dhuftanii kaisarra gootaa jira kaisaa kana dachaa meeqatti jechuu jira. Inni kun leenca keenyarraa nu gabbu'ii isin jettan. Kanarraa garuu isin waan feetan naan jettanis isin na arrabsitanis an garuu nama jechuudha. Ifiinin bula malee namni nan bulchu jechuudha. Waan natti toleen dubbadha malee waan namni naan jee lafaa ka'ee hin dubbadhu jechuudha. Kanarraa isin warreen waa komantiin nama arrabsitan warreen komantii waa jettanillee asumaan of sirreessaa isin jecha yoo isin gartee garuu an haasawaa san keessattillee yoon garuu gololchoowwan dhaqee isa kana laalu haa galatuumu jeettiin jira. Kanarraa garuu waan takka obboleettiin isaa ta'u hangam takka akka garaa jabaatti jecha jedhuuf. Kanarraa ammaasis bakkiin isa itti qeeqee waan isin amma dura isa kanarraa haa isa kana dhukkubu tatteessaniituma asii viidiyoo waraabdanii mucaa kana wallaansa isaarra hin jirtanii jee bakka lamaan kana qofa ittiin qeeqee jechuudha. Kanarraa eegan an kan qeeqamu ta'ee rakkoon qabu. Inni irra dhaqee haa wallaanu. Inni irra dhaqee haa wallaanu. Asii tanaan jechuudha isin biratti jechuudha goota ta'ee leenca ta'ee jechuudha gololchooti. Kanarraa rakkoon qabu garuu naafi gololchooti yeroo gabaabduu keessatti wal arguuf jirra. Kanarraa innillee bakka inni jiru barbaadeetiin bakka inni jirutti yookaan itti dhaqu naafi inni wal arguun keenya waan hin oolan gololchooti jechuudha. Eegee isin akkana jettan kiyyaa maloo kana kiyyaan kun yoo damina fseeni damina keessanii waan feetan jettanis rakkoon qabanni damina keessanii irraa gadin buu arras borus gadin buu gololcharraa an jechuudha. Waan fedheen jaa waan naa dhufeen jaa
gololchuut arras borus dhiisuuf hin taa'u jechuudha. Eegesin akkanattan gololchuut dhiisuuf hin taa'u. Kanarraa inninis eegesin kakkana jettan taate inninis jechuma isin gartee akkuma isin jettan kana yookaan kanaan jawtaa yoommoo jechuudha waan fedhe jees waan arguuf jiraan rakkoon qabu. Hayyee kanarraa isin waan isin fiddanii isinumaatu garuu jechuudha numaan eegaa jechuudha. Humbari nama hoggaa meeqas keessa taa'ee bara isin kana beekaatanii yookaan hayyuu dheettanii isin asinaa qabdan. Kun ka dhiiga Oromootu dhuguu ture bara hin beektan malee isin nama dhiiga Oromoo meeqa dhidhiimsee bara inni. Yoonan takka takkaan iccitii isaa isinii gadi yaasin ammaal jeenaan jaa nuun agartan. Eega kana isin ka jettan taate gololcha iccitii isaa takka takkaan hin diigu ta'a. Ta'inni amma dura nama godheewu na dhageessanii. Ta'inni amma dura nama godheewu takka takkaaniin ol baasu ta'a. Eegesin akkana kan jettan taate waa'ee gololchoodulii na dhageessanii. Anaafis wal faamna rakkoon qabu yoo isin boodammoo as deebitanii isin hin booyna hankanan isiniif himu qofa. Wallaahi isa wanni gololchoot wanni isa isin leenca qayn irraa gabbuyyatan. Rasaasa tokko qofaa isa addunyaa kanarraa isa gabaabsaa jechuudha isin haa galu. Rasaasa takkitti qofa jechuudha. Isa deemuun rasaasa takkaan dee isa ajjeesa bakka namni isa hin garreetti an. Anummaan laaltan gartan kun jechuudha isin haa galu. Anummaan agartan kun rasaasa tokko qofaan inni isa dee ajjeesa. Eegesin akkana jettan taate akkanatti kana hunda jettan taatan kana hunda haasoytan gololchuut leenca keessan dhoynetti na dhageessanii akka inni gartee maatii isaatti waliin agarre yoo nan hin godhin an deebi'eetiin lama dararadha. Eegesin kanatti kana hunda naan jettan taate gololchuut arras borus dhiisuuf hin taa'an. Garuu kanarraa deebitanii waa'ee gololchuut waliif ta'e rakkoon qabu. Kanarraa garuu warraan tana baay'ee takka na haasitanii baay'ee takka garuu waa hunda na dubbisiiftanii takalee jaalaa arra garuu mataa gara na galchitan. Qalladhus furdadhus tun uumamni rabbi bira rakkoon qabu. Ka furdatees eessa dhaqe? Furdaa fi qallaanis tokkumaa jechuudha. Namni jechuudha guddateef waa naman godhu na dhageessanii. Kanarraa garuu ilmi namaa tokko kan waa nama godhuun jekin onnee qabaatudha malee nama gartee osoo fareessan ta'in namni onnee qabaatu nama kana yoo walitti dhufes yookaan tumammoo yookaan tumuudha. Uuma lamaan kana kanarraa jaalatamtootaa fi hordoftoota keenya har'aan tana hanga viidiyoo biraatiin walitti deemnutti nagaan naaf tura. Baay'ee takka kan kana hunda jechuudha ana arrabsiise yookaan an arrabfameef waa'ee gololchuuti rakkoon qabu. Waan inni arrabfameef kan hunda naafii gololchuutirraa waa'ee gololchuutirraa jechuudha. Kanarraa isin gololchama arrabsitan jechuudhaaf waan feetan eegaa kanaan jettan taate naafii an gaafaan gololchuut argadde wanni nan jedhu hundi naa guutamte jechuudha. Kanarraa hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti